Ashamar kafune akam jirtu kabajamtoota daawwattoota Horni Miidiyaa kun qophii keenya gungumii karaa Horni Miidiyaa isin dhiyaatudha. Qophii gungumii keenya irratti Oromoon ofiisatti maal gunguma walitti maal gunguma akka biyya keenya Itoophiyaatti guyyaarraa maaltu gungumamaa wali kan jedhu qabadhe isin dhiyaadheen jira. Qophii kana qopheessuun hanga xumuraatti waliin kan turu Andalisaa Dhaabaati. Isinis daawwattoonni Horni Miidiyaa hanga xumura qophii kottina waliin turaan affeerraa kooti. Dhiyaa kanas like subscribe gochuu Indagatina. Ega kapti ko tokofa yokan gugummi ko tokofa ka kesuma agenda guyarra yokan agenda mediale adda kan ta'ega hasa mu mimiti Ethiopia guyya kaleessa taasisan irratti kesuma warreeni intelligent amara yaada tokko yokan qeeqa gara kaasaa jiru jechuudha. Akkasumas immoo faannoo fi raayyaa biyyaa gidduutti guyyaa kaleessa argamu mimiti Ethiopia Paarlamaa irratti haasaanii booddees gallolli bakkoota garaatti drooniitiin taasifamee jira jechuudha. Akkasumas olma Eertiraa fi Ethiopia guyyaarra maal akka gahe qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Akkasumas immoo waa'ee mootummaan yookaan immoo raayyaan ittisa biyyaa waraana adda bilisummaa Oromoo yookaan woboo booji'ee Shawaa keessatti kan jedhu eenyu akka booji'e qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Xumura qophii kottina waliin tura. Egaa qabxii ko tokkoffaa yookaan gungummii ko tokkoffaa haasa guyyaa kaleessa muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Paarlamaa irratti taasisanii turan egaa keessumaa warreeni finxaaliyyaa mara yookaan faannoo irratti mataa dhukkubbii guddaa kan ta'eef akkasumas immoo miidiyaalee addunyaa guyyaa irraa kan ta'e egaa deddeemaa jira jechuudha. Ammoo guyyaa ammaatti kanaaf egaa guyyaa kaleessa Paarlamaa irratti egaa siirii yookaan immoo qoricha harkafaatti yookaan immoo qaamota garaagaraa irratti godhamu irratti egaa muummee ministeera Itoophiyaa guyyaa kaleessa Paarlamaa irratti kaasanii jiru jechuudha. Kanaaf bakkoota garaagaraa keessatti qaamota mootummaa waraananii qoricha fayyadamu kan jedhu guyyaa kaleessa muummee ministeera Itoophiyaa kaasanii jiru. Inni immoo ajandaa miidiyaalee adda addaa guyyaa har'aa ta'eera jechuudha. Kana keessatti kan isaan fakkeenya fudhatan guyyaa darbee naannoo Amaaraa keessatti nama tokko nama karaarra deemu qabnee qorannaa gaafa irratti gaggeessinu harka isaa irratti yookaan qaama isaa irra qoricha akka argame dubbatee jira jechuudha. Qoricha kana maaliif fayyadamta jedhanii gaafa gaafatanii rasaasni akkanaan oonee fi kan jedhu kaasee kanaaf namoonni mootummaa wajjirraa walitti bu'insa yookaan mootummaa wajjin lola qaban keessumaa qaamonni hidhatanii bosona jiran hundi isaanii qoricha fayyadamu kan jedhu guyyaa kaleessa Paarlamaa irratti kaasuun ni yaadatamu. Ministeera Itoophiyaa garuu keessumaa finxaaliyyiin Amaaraa qoricha akka fayyadaman ka'ee jira jechuudha. Kan immoo fakkeenya kaasanii karaa irratti nama qabne jennaani keessumaa naannoo Amaaraa keessatti qoricha fayyadamu qaama isaa irratti gaafa arginu maaliif gaafan jennee gaafannu rasaasni akkanaan ooneef kan jedhu kaasee jira jedhee dubbate jechuudha. Kanaaf keessumaa siirii yookaan immoo qaama qoricha fayyadamu qaamonni mootummaa lolan kan jedhu kaasanii jiru muummee ministeera Itoophiyaa jechuudha. Kanaaf keessumaa kanarratti faannoo fi mootummaan immoo guyyaa darbeerraa kaasee lolli hamaan yookaan immoo walgaareffannaa guddaan ta'amaa turuun ni yaadatama. Garuu isarra darbe faannoon akkasumatti akkamitti wal hartee yaati kan jedhu keessumaa Daani'el guyyaa darbe kaasee ture jechuudha. Qondaalli beekamaan bilchiginna. Kanaaf irra deddeebiin keessumaa mootummaa fi faannoon walitti bu'uu jalqabanii waggoota dheeraa akka ibsaniiru. Kanaaf guyyaa kaleessa yeroo isaan Paarlamaa keessa yookaan mariirra yeroo isaan turan bakkoota garaagaraatti dirooniitiin faannoo irratti harkaan fudhatameera kan jedhu guyyaarraa ibsi bahee jira gama raayyaa ittisa biyyaatiin. Kanaaf bakkoota garaagaraa keessatti keessumaa Gojjam dabalatee akkasumas immoo karaa Walloo dabalatee akkasumas immoo Baardaar keessatti bakkoota garaagaraa keessatti dirooniin faannoo bakkoota garaagaraatti rukuteera balleesseera kan jedhu guyyaarraa ibsi bahee jira gama raayyaa ittisa biyyaatiin. Garuu wanti kun akkasuma ta'u guyyaa kaleessa yeroo Paarlamaa lolli kun haa raawwatamu yookaan dirooniitiin tarkaanfiin kun haa fudhatamu malee bakkeewwan garaagaraatti keessumaa faannoo balleessineera jedhee raayyaan ittisa biyyaa dhaadachaa ture ni mul'ata. Garuu hanga ammaatti faannoo kanas balleessuun hin danda'amne. Egaa faannoon immoo ibsasaa guyyaa darbeerraa kaasee keessumaa erga muummee ministeera Itoophiyaa Paarlamaa irratti haasaanii booddeesi akkasumas diiyaasporaan bakkeewwan garaagaraa jiru keessumaa warreen faannoo deeggaranii dhuguma muummee ministeera Itoophiyaa Baardaar dhaquunsaa otoo hin jirtanii akkamitti kan jedhu ibsa isaanii keessatti bahee ture. Kanaaf keessumaa muummee ministeera Itoophiyaa yeroo Baardaar dhaqan saayikilii oofaa turuun ni yaadatama. Warri faannoo fi 4 kiiloo bal'aa'ettanis Baardaar keessa jira koottaa kan jedhu muummee ministeera Itoophiyaa dubbatanii turani. Kanaaf diiyaasporaan bakkeewwan garaagaraa jiru akkamitti otoo hin jirtanii muummee ministeera Itoophiyaa Baardaar akka kan jedhu dhaadannoo isaanii ture. Kanaaf faannoonis kana sababeeffatanii yeroo muraasa booddee bakkeewwan garaagaraatti tarkaanfii fudhanna jedhanii ibsa baasuun ni yaadatama. Kanaaf guyyaa kaleessa lolli bakkeewwan garaagaraatti gaggeeffamee olaantummaa raayyaa ittisa biyyaatiin akka xumurame raayyaan ittisa biyyaa ibsasaa keessatti dubbatee jira. Kanaaf bakkeewwan garaagaraatti keessumaa gara fuulduraattis guyyaa kaleessa irraa kaasee lolli cimaan raayyaa ittisa biyyaa fi faannoo gidduutti gaggeeffamaa jira. Kun olaantummaan kun yeroo irra deddeebiitiin
hojiin kan gaggeeffamu yookaan kan ta'u raayyaa ittisa biyyaatu olaantummaa fudhata jedhee ibsa baasa jechuudha. Faannoonis gama isaatiin keessumaa guyyaa kaleessa qaama faannoof yookaan meeshaa gurguddaa faannoof deemaa jiru raayyaan ittisa biyyaa booji'eera kan jedhu ibsa isaa guyyaa har'aa keessatti dubbatee jira. Kanaaf guyyaa kaleessa dirooniitiin tarkaanfii fudhatamee faannoo bakkoota garaagaraatti barbadeessineera kan jedhu dubbatameera jechuudha. Gama biraatiin yookaan qabxii qusattaan yeroo darbu Itoophiyaa fi Eertiraan keessumaa ergamuu ministeera Itoophiyaa guyyaa kaleessa paarlaamaa irratti dubbatee isaanis nuti Tigraay Eertiraa wajjin lolan qabnu karaa nagaatiin furuu barbaanna jedhanii turan ministeera Itoophiyaa guyyaa kaleessa jechuudha. Garuu isaan immoo kana faallaa ta'anii guyyaarraa ibsa baasanii yookaan Eertiraan ibsa baasteeni hulaa galaanaa kan jedhamu namni kamiyyuu humnaan argachuu hin danda'u. Itoophiyaanis immoo nu weerartee hulaa galaanaa argachuu hin dandeessu. Kanaaf immoo nuti mootummoonni addunyaa nu birmachuu qabu kan jedhu gama ibsa isaaniitiin guyyaarraa yookaan gama Isaayyaas Afeworqiin bahaa jira jechuudha. Kanaaf hulaa galaanaa kan argachuu danda'u malee isaan miti. Nuti immoo hulaa galaanaa nama kamiif kennuu hin dandeenyu. Biyyi kamiyyuu hulaa galaanaa hin qabdu taanaan humnaan argachuu hin dandeessu. Kanaaf immoo aarsaa ta'uu qabu inni kaffalla kan jedhu gama Eertiraatiin bahee jira jechuudha. Ibsi kuni muummee ministeera Itoophiyaa guyyaa kaleessaa Eertiraa wajjin lolan qabnu nuti karaa nagaatiin teenyee furuu barbaanna jedhanii turuun ni yaadatama paarlaamaa irratti. Garuu ibsa guyyaarraa Eertiraan baasteen immoo akka lolaaf qophii taate irra deddeebiin dubbachaa jirti. Kanaaf haasaa guyyaa kaleessaa Dr. Abiyyi fashaleessitee jirti jechuudha Eertiraanii. Kanaaf lolli keessumaa hulaa galaanaaf akkasumas asab dabalatee bakkeewwan garaagaraatti Itoophiyaan fudhachuuf akka jirtu irra deddeebiin dhaadattus akkas hulaa galaanaa argachuuf immoo nuti kiiloomeetira 40 hanga 30 irra teenyee hulaa galaanaa dirqama argachuu qabna kan jedhu guyyaa kaleessaa dubbatamee ture. Kanaaf kiiloomeetira 5,000 ol otoo Eertiraan irraa fagaattu akkamitti hulaa galaanaa argattee nuti dhabna kan jedhu muummee ministeera Itoophiyaa guyyaa kaleessaa kaasanii jiru. Kanaaf lolli isaan gidduu jiru ammas keessumaa muummee ministeera Itoophiyaa karaa nagaa jedhu malee wanti kun karaa nagaatiin xumurameen fakkaatu. Garuu gama lamaaniinuu loltoonni qophii irra akka jiranii fi ajaja qofa akka eeggatan gama lamaaniinuu dubbatamaa jira. Wanti kun gara fuulduraatti maaliin akka xumuramu walumaan kan laalu ta'a. Qabxii qusattaa nuti yeroo darbu keessumaa gidduu kana ajandaa ta'ee kan dubbatamaa jiru keessumaa kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa dabalatee waa'ee loltoonni ABO yookaan loltoonni WBO nama 61 Shawaa keessatti boojine kan jedhuu fi akkasumas harka kennan kan jedhu dubbatamaa tureera jechuudha. Kun keessumaa Shawaa keessatti irra deddeebiin raawwatamaa turu ni yaadatama. Keessumaa loltoota ABO kana qabnee harkaan qabnee boojine kan jedhu irra deddeebiin ibsi bahaa turu ni yaadatama karaa kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa. Garuu ibsa kaleessa isaanii bireen amma kana akkas kilaashii amma kana maali jedhanii yeroo isaan ibsa baasan kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa kanarratti ibsi waraana adda bilisummaa Oromoo yookaan ABO'n guyyaarraa baase immoo kanarraa addadha. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa yookaan kominikeeshinii yookaan mootummaan amma aangorra jiru kuni waggoota jaati hanga guyyaarraatti loltoota adda bilisummaa Oromoo yookaan waraana adda bilisummaa Oromoo boojineera fin'eera jedhee dhaadachaa turuun ni yaadatama. Kanaaf wanti kun barmaatilee yookaan aadaa ta'eeraa fi mootummaa aangorra jiru malee qaamni tokkoyyuu nu boojii akka hin dandeenyee fi nuyi karaa nagaatiin biyya keenyaaf uummata keenya tajaajiluu barbaanna malee qaamni nu booji'eeru hin jiru. Ammas immoo gama mootummaatiin lolli nurratti banamee waraana amma kana booji'aniiran hin qaban kan jedhu ibsa guyyaa irratti baaseera. Kanaaf nam tokkollee nu boojii akka hin dandeenyee fi nam tokkollee loleen mo'achuun danda'u kan jedhu guyyaarraa ibsa isaanii keessatti baasanii jiru gama waraana adda bilisummaa Oromootiinis. Kanaaf gara deddeebiin ibsa walirratti baasu waraana akkasumas immoo gama raayyaa ittisa biyyaatiin ABO boojineera jedha. Gama waraana adda bilisummaa Oromootiinis immoo raayyaa ittisa biyyaa boojineera kan jedhu ibsi kun yeroo dheeraaf tureera. Hanga ammaatti ibsuma walirratti baasu malee waraana adda bilisummaa Oromoo booji'ames qulqullaa'ee lagaa galuu hin dandeenye. Gama raayyaa ittisa biyyaatiinis hundi baqatee yookaan hundi qabamee gara WBO'tti makamuu hin dandeenye. Erga WBO irra darbee ammoo finxaalee Amaaraa yookaan faannoo jiran bakkoota garaagaraa irratti raayyaan ittisa biyyaa lola hamaa gaggeessaa jiru. Kana keessattis gama lamaaniinuu faannoos balleessuu akka hin dandeenye waraana adda bilisummaa Oromoos balleessuu akka hin dandeenye mootummaan otoo beekuu booji'eera meeshaa amma kanaa kan jedhu guyyaa kaleessaa ibsa baasanii jiru jechuudha. Kana irratti waraana adda bilisummaa Oromoo guyyaarraa soba akka ta'e yookaan ibsi isaanii Shawaa keessatti waraana adda bilisummaa Oromoo boojineera jedhu kuni sobaa fi isa waggaa dheeraa akka ta'e dubbatee jira jechuudha. Dhumarratti mariin ABO'f KFO yeroo dheeraaf guyyaa afurii fi Finfinnee keessatti taa'amaa turuun ni yaadatama. Yeroo muraasa dura yookaan torban muraasa dura mariin kun yookaan immoo yeroo sanatti mootummaan akka harka keessaa qabuu fi mootummaa waliin marii gaggeessuuf keessumaa mootummaa ce'umsaa mootummaa naannoo Oromiyaa hundeessuuf akka jiranii mootummaa hojii walii galleera kan jedhu dubbataa turuun ni yaadatama. Hanga ammaatti mootummaan waan kana mari'achuuf akka qophiin taanillee guyyaa har'aa dubbatanii jiru. Keessumaa Obbo Sultaan guyyaa har'aa kan isaan dubbatanis mariin sun yookaan immoo karoora nuti karoorfanne yeroo sana mootummaa
mootummaa wajjiraan tokko taaneetidha keessumaa mootummaa cimsaa hundeessina jennee turre garuu gama ministeera Itoophiyaa irraa kaasee hanga pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti waakkataa turuun yaadatamu keessaa akka harkaan qabne jechuudha mootummaan naannoo Oromiyaa kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa dabalatee jechuudha garuu gaa wanti hanga ammaatti mootummaan akka harkaan keessaa hin qabne guyyaarraa fi akka mariirra hin geenyellee dubbatanii jiru jechuudha ibsa isaanii kana keessatti kanaaf gara fuulduraatti gaa mootummaa mari'atee sadarkaa taanu yookaan immoo murtee tokko hin kennu taanaan ejjennoo biraa kan murteessinu ta'a jedhanii guyyaarraa ibsa baasaniitu jiru jechuudha paartiileen lamaan kun ABOf KFO'n jechuudha waan kun egaa keessumaa biyya keenya keessatti gaa rakkoon garaagaraa bakkeewwan garaagaraa keessumaa naannolee hunda keessatti rakkoo hamaan gahamaa jira jechuudha isarra darbee gaa biyyoota ollaa wajjirra walitti bu'insi Itoophiyaa hammaachaa dhufuun kun biyya keenyaaf yaaddoo guddaa ta'eera egaa kabajamtoota daawwattoota horni miidiyaa qophiin gogommii guyyaarraa kan hangamaatti daawwattoota ture qophii kana qopheessuun hanga xumuraatti waliin kan ture Alalisaa Dhaabaati qophii gogommii biraan hanga walitti deemtu immoo qophii horni miidiyaaf waliin turtii gaarii qabaadha.